dhaga'i. Reeffa diina kee ol fuudheen baanne kaa'oof dafqa kee saamee hin nyaanne. Daadoo taphadhee sirra gachiifne haaloos qabadhee sin sagachiifne. Dubbii miliksee yaada keen hanne ofii qaari'ee gadi sin ganne. Olola kaasee jiruu keen humne abidda dhoosee qe'ee keen gubne. Of ta'een boone malee of ga'een koore malee dalageen nyaadhe malee kalaqeen laadhe malee akka gootota keenyaa mo'een maggale malee akka abboota keenyaa nagaan abbale malee maqaa keen dhoofne daangaa kee darbee waan kee hin tuqne. Mana kee seenee sirraa hin nyaanne sirraa hin dhugne. Aggaammii diinaa erga arganii ija dibsachuun dukkana guddaa erga darbanii dungoo ibsachuun barii ka'anii abgudduu miillaan sibiila dhiituun otoo hin dafqiin qabeenya namaa fudhachuuf miixuun mee maal naaf godha? Eelaa yaalamee qooda hin baane garaatti baadhee kanumaaf jedheen akka duumessaa sirraa fagaadhu. Dhiira waraanaaf galaana qatee imalaaf ka'ee karaatti saamtaa hadala quufee akka bineensaa bakkeetti fiigu golatti waamta. Hin dandeessuuf malee silaa harkaan ol hiixattee bantii waaqaa keessaa biiftuu gadi buuftaa. Jaanoof okkotee keen bonaaf ganna guurtee garba guddaa guufta. Silaa oliif gadi fiigdee cimaa dhoka buusaa xiqqaa guddaa goota. Barcumarra teessee calii abaarsaatiin jirbii du'aa foota. Qubni kee dooluun sun gamatti hiixatee hin qaqqabuuf malee silaa tulluu raastaa. Humni kee jabaatee achiin ga'uuf malee silaa samii qottee dhukkee nutti kaasta. Uumaan si uumeyyuu hammina keef jedhee sitti fe'e waakkuu. Harkaan samii tuquuf otoo wixxifattuu si hanqise taakku. Silaa cidhan dhaqa jettee agabuu qajeeltaa gaafa achi geessu akka saree teessee alagaa kajeelta. Kabaa mana ormaaf utubaa kee diigdaa haaloo ba'annaatti killee harkaa qabduun dhagaa cabsuuf fiigda. Balleessaa keef immoo cilee natti dibdaa dhukkee natti laaqxaa qullaa koo mul'isuuf golgaa mana kootii harka kee lamaaniin gargar qabdee saaqxa. Achiin cabaa dallaa keetu mogolee na dhaana asiin summii afaan keetu sammuu na waraana. Achiin fafa ati kuultee natti moosistetu xiinsammuu na hubaa asiin barbareeti haatee manduuba tuultetu agartuu na guba. Gamasiin orma ati miitee dhagaa baachiftetu haaloo na baafata gamanaan doofaa ati muuddee biyyarra keessetu hibboo na gaafata. Gamasii sangaa marga kootiin goobee xirqanetu fiigee na jifata gamanaa jooraa qabeenya koon deega dagatetu taa'ee na ifata. Mee maal ta'u? Mee fala maaltu jira? Mala maaltu jira? Mee kuni fala jedhee kuni mala jedhee kan ani faladhu kan ani maladhu. Akkan hin barrisneef miilli koo hidhaadha kaattuun koo cabaadha. Akkan hin dhokanneef qe'ee kootti marsee kan jiru gabaadha. Tasgabbaa'ee taa'ee akkan hin malanneef yaadatu na fiigaa diina koo fagootti akkan hin mil'anneef qarootu na dhiiga. Gaafan tattaafadhu haadhootu inaafee summiinaa cimmisa gaafan gadi ciisu godoo kootu duufee tibbeessa dhimmisa. Hoggaa namni rafu ani gurra gateen taa'ee quba nyaadha yoo namni imalu dursee jarjareetan abiddatti kaadha. Kaaniif karaan soqaa kaaniif daandiin baasa ofii hulaa dhabeen gobaatti of rarraasa. Kaaniif jirman ciraa dafqa koon harcaasa
ofii fala dhabeeni bubbetti asaasa. Ati okkotee koo laga buustaa, okkotee keen damma kuusta, okolee koo gola ruuqxaa, okolee keen aannan guurta. Ameessa koo gadoochitaa, jabbilee koo haadoochita. Maanguddoo koo bambansiiftaa, ijoollee koo dallansiifta. Kee harki mirgaa warqii baasaa, harki bitaa warqii baataa, koo harki mirgaa quba raasaa, harki bitaa quba nyaata. Kee keessaaf alaan nagaa labsaa, koo keessaaf alaan heera dabsaa, seera cabsa. Kee afaan buleen waaqa waama, koo afaan buleen jibba dhaama. Tulluu dhiiba gaara yaaba, otoo jiruu siidaa gumaa waliif dhaaba. Aarii ormaa wal ciqila wal jifataa, sodaa ormaa wal wareera wal rifata. Guboo hidhee wal bobeessaa, kofa saaqee wal odeessa. Wal bubbuta wal kukkutaa, wal hunkuraa wal gurgura. Kuni hunduu bu'aa keetii, firii keeti sarraa maddee, sababa keef sabni guddaan boquu buusee taa'ee gadda. Eeyyee kuni hunduu sirraa maddee dhaga'i.